Tole, ashama akkam jirtu barattoota qooqaalii nageenyi koo bakka jirtanitti isin haa qaqqabu isiniin jecha barnoota keenya kutaa 34tiin jecha sagalee irra butaa kutaa 2ffaa qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Kutaa 33ffaa keessatti jecha sagalee irra butaa jechuun maal jechuu akka ta'ee fi akkamittiin jarri sun birsagatti qoodamanii ka'anii birsagni sun immoo walitti dhufee jecha sagalee irra butaa akka nuuf kennu waliin ilaalaa turuun keenya ni yaadatama. Namoonni chaanaalii kanaaf haaraa taatan sabiskiraayib taasisaa. Namoonni gama onlaayiniitiin barachuu barbaadan immoo lakkoofsa armaan gadiitiin gama iimoo waasaappii fi teelegiraamiitiin nuuf bilbilaa isiniin jenna. Kallattiimaan jecha sagalee irra butaa har'aaf isiniif qabanne kana sirriitti kan ilaallu ta'a. Meegaa yaada jecha sagalee irra butaa jedhu kanarraati yaada bal'aanii qabdanneetu yaadna. Sagalee irra butaa jechuun dubbifamaan gosti adda addaa lama gidduu jechaatti gaafa gala ta'uusaa yaadaatii ni qabdu. Asittis kan isin argaa jirtan hundumti isaayyuu jechoonni kun hundumtuu dubbifamaa gosoota adda addaa lama gidduu isaaniitii kan qabanidha. Kanaaf jecha sagalee irra butaa jennaani. Meegaa jarri kana waliin dubbisuu shaakalaa adeemnu. Durba, ilma, marqaa, qilxuu, waldaa, kolfa, golgaa, bultii, sobduu, arguu, dafqa, tiksee, geengoo, sirna, giingee, qorsoo, qorsa, qeenxee, balfa, tumsa, sangaa, gumbii, gaanfa, gimbii, golboo, cuftuu, korboo, marxoo, goonfaa, salphaa, sangaa, boombii, birkii, dilbii, darbii, sinqii, cunqoo, caaltuu, boonsaa, gamtaa, marsaa, abdii, dugda, fiilmii, giiftii, gundoo, garba, jirbii, urgaa, orma, farda, harka, morma, bulchaa, oolchaa, humna, hunda, sirba, haamtuu, garbuu, tooftaa, hirkoo, obsa, ibsaa, daangaa, gormii,
Jechoonni sagalee irra butaa kutaa tokkoffaaf lammaffaatiin ilaalaa turre kana fakkaatu barnoonni keenya kutaan itti aanu jecha sagalee irra butaatiin itti fufaa. Hagasitti nagaatti.